Inni tokko immoo akkaataa qomoon koo Wallaggarra jiru akkatti inni geeraru kana adeemsisa. Nama barri miite, isa qobaa deemu, kan qobaa gungumu, kan qobaa gungumu, waa'ee isaa dubbachuuf otoo himuu ka'es dubbatameen dhumu, dubbatameen dhumu. Dubbii dhiisee mixii wal qabattee laga ceetu laale laaleen deeme, waa'ee isaa wallaalee warri jalaa qaban. Namaa bineensan qabu uleen cillee dhalee dhalee booda kodhollee dhala, ilma abbaatti nuun baane keenya kuniyyuu fala. Akka ijaa fadaamii halaalatti wal dheensaatti, kaanis seenaa dagatee mana gumaa wal geessa. Mana gumaataa malee, mana gumaataa malee, mana gumaa nuun geessine, Rabbi hunda dandeessa, Rabbi hunda dandeessa. Galatoom. Baay'ee hedduu namatti tola. Achumatti aansee gaaffiinsii qaba. Sirba kee isa geerarsa jettee isa dhageenyeerraa hedduu namatti tola sirbi suni. Biyya ormaa dhaquun nama dhibu, galuun nama dhibaa jette. Akkamii, dhaquuf si dhibe moo amma galuuf si dhibaa jira moo? Dhufuunis nan dhibne, galuunis nan dhibne. Egaa biyya ormaa bahuudhaaf yoo ati yaadde inuma baata. Waan si qunnamu sanarratti egaa wanti na qunname marti naa qunnamu jettee baata. Yookaan galaanaan baata, yookaan xiyyaaraan baata, yookaan lafoo baata. Hin dhibu jechaadha, murteeffatteetta waan ta'eef. Galuun akkatti nama dhibu, akkatti baate sanatu akka hin deebine si gochuu danda'a. Tarii namni si dhoowwuu baatullee yoo jiraachuu baate, sammuun kee si mormuu danda'a. Gatii kanaafan jedhe achi keessatti, biyya ormaa dhaquun nama hin dhibu, galuun nama dhibaa. Biyya ofii egaa gaaddisa garbuu aduun nama hin argu. Biyya ofii irratti rakkatanis daaroomanis, sitti tolus sitti toluu baatus, biyyi kee biyya keeti. Biyyi ormaa immoo sitti tolullee, jireenyaan sitti tolullee, kan ormaa kan ormumaa jechuudha. Gatii kanaaf sirbichi immoo walaloon isaa keessatti waan inni jechuu barbaade hundisaa naman dhibu. Jarana warri as keessa turtan galuun egaa kan isin dhibus jiraachuu danda'a, kan isin hin dhibnes jiraachuu danda'a. Kanaafan jedhu.